dhimmi torban tokko lama darban kana keessa ajandaa ijoo yookaan ajandaa guddaa ture dhimma obbo Lammaa Magarsaati. Obbo Lammaa Magarsaan walitti baquu dhaabolee adawaa wayii kana waan fudhataniin fakkaatanii turtii yookaan gaafiif deebii VOA waliin taasisanii irrattis ejjennoodhuma kanaadha kan isaanii mirkaneessan. Mee ija nama siyaasaa xiinxaluutiin ejjennoo obbo Lammaa kana akkamiin ilaalteeti? Ejjennoo isaanii dubbachuu dura galata galchuun barbaachisaadha Lammaa Magarsaatiif. Waggoota 20-30 darbe kana keessatti biyya kanaaf, uummata kanaaf, Oromoo qofaa miti biyyattii Itoophiyaa jedhamtu kanaaf waan Lammaan godhe namni godhe waan jiru natti fakkaatu. Yeroo qeerroonii fi sirni sun wal dura dhaabbate biyyi kun gaaga'ama guddaarra bu'uudhaaf qeerroonis fuudhuun deebi'u sirni sunis karaa itti ba'u dhabetti qeerroo faantummaa agarsiise EPRDFis safe exit kan uume biyyattii kana wal waraansa hamaarraa kan hambise ejjennoo Lammaa Magarsaa fudhateedha. Kanaaf galata guddaa nama maluuni. Oromoonis galateeffataa jira, ni galateeffatas. Oromoorraa galata qaba. Ihaadeg daaraa ta'urraa kan hambise Lammaa Magarsaati. Gara Amaaraatirraa gadduudha. Oppidiyoo ummanni keenya diinoffataa xireeffataa ture san hireen lammataa akka kennamuuf kan godhe namoonni baay'een duuba haa jiraatan malee Lammaadha. Kanaaf ammas sanuma mirkaneessanitti fakkaatan akka namoonni gariin jedhan hin morminee har'a dubbate kun soba nan beeka. Nama akka kiyyaa kan waan itti mul'ate dubbatuu fi dura dhaabatuun maqaa balleessuudhaaf yoo yaalan rakkoon qabu. Lammaa maqaa balleessuudhaaf yaaluun garuu nama biratti Rabbi birattis dhugatti nama wal gaafachiisa. Waan nama deemaa jiru kun hunda keenya dura namni morme Lammaadha nan beeka. Waan Lammaan waggaa tokko walakkaa obse ilmi namaan obsu dhugaan siin jedha. Ilaalcha qofa osoo hin tahin dhiibbaan irratti godhamaa ture. Oo dubbatan waan nama toluu miti. San hunda obse dubbatee jeequmsa duukaa kaasuu danda'a ture. Paartittii bakka lamatti adda baasuu danda'a ture. San hunda dhiisee garuu erga isaan fixatanii booda ejjennoo isaa ibsuun Abiyyiifis, ODP'fis, Bildiginnaafis gumaata guddaadha kan buuse. Nama bilchina guddaa qabu, nama obsa guddaa qabu, sabboonummaa qabu osoo hin ta'in jaalala namummaa guddaa qabu. Dabballoota ODP'tiif gorsi an qabu be careful. Namni nama isaan godhe dhugaan siin jedha. Namni Oromoo keessatti har'a isaan mataa ol qabatanii isaan deeman godhe more than anyone Lammaa Magarsaati. Garaagarummaa fedhas yoo qabaatan kabajaasan ibsuu danda'u qaban. Kabajaasan yoo ibsan garuu dhugaa galchuudhaan malee akka waan inni hin morminitti sadarkaa isa qofaa miti. Hogganoota baay'eedha. Sobdi beektaa soba wayyaanee waan isaan barsiifteef san dhiisuu didaniiti malee koree hojii raawwachiiftus ta'e seentiraal komitee keessaa waan kanatti amanee kan deeggare nama tokko lamaa hin gahu mormaa turan. Ejjennoodhaan garuu noo kan jedhe naamusaan Lammaadha fi namoota muraasa. Ejjennoo isaa san isaa kabajanii innis kabajee fi deemaa eege jedheen booda ololli kaadiree keessatti oofuudhaaf deemanis humnoota nafxanyaatti fayyadamanii wanni isaan godhaa jiranis isaan acceptable. Humnoonni gara kaan jirani warri sirna durii deebisuu barbaaduu fi warri abbaa irree uumuu barbaadu maaliif akka itti dudutan naaf gala. Dhugaa waan himeef shira jiru baay'ee zawwee hin dubbanne. Hin furadhu jedhe malee maaliif jedhee baay'ee keessa hin deemne. Osoo dhiibuu baatanii immoo gaariidha. Norweetti waan akkana gaafatanii rifeensa garii manatti addatan, garii baarbar shooppii mana rifeensaa geeffatan. Rifeensa baay'ee manumatti odoo haadamee gaariidha. Garii baasuun hin barbaachisu. Maaliif obboleeyyanuma waan taaneef. Kanaaf ejjennoo fudhateera. Anaaf haaraa miti. Hoggansa Oromoo waliigalaatiif haaraa miti. Waan nama miidheessu waan qabu natti fakkaatu dhugaa dubbanna. Eega isaan General Assembly godhatan yookiin immoo yaa'ii erga isaan godhatanii booddee
erga isaan dhaabbatanii booddee jeequu danda'a ture irra dhaqee adda facaasuu danda'a ture haa godhatanii jaallan qabsooti ilaalchi kun hin ta'ee jedhan haa deemanii ani immoo ilaalchi biraa qabadheen uummatatti makama jedhee eegeen tarkaanfii fudhatee booddee kabajuu fi qaban malee gara ololaatti deemuun gonkumaa sirrii miti. Gara fuulduraa maal godhaa isatu beeka isatu murteeffata garuu akka diinonni Oromoo jedhanitti seenaan Lammaa Magarsaa asitti waan dhaabatu natti fakkaatu. Shoorri inni uummata kanaaf godhus asirratti waan dhaabatu natti fakkaatu. Gara fuulduras muuxannoo inni qabuun cichoomina cimina isa qabuun gara fuulduras uummata kana tajaajilu waan itti fufuu natti fakkaata. Dhaamseen uummata duratti isaa dhaamus uummata kana dirreetti hin dhiisin waan dandeessuun waan beektuun karaa natti fakkaata jettuun jaarmaa natti fakkaatu jettuun beekumsi kee muuxannoon ejjannoon kee saba kanaaf gara fuulduras hin barbaachisaa itti fufi kan jedhudha. Gama kan biraatiin amma tarkaanfii isaanii yookaan ejjennoo isaanii kana yeroo isaa kan eeggate miti qaamoleen jedhan jiru dursee beeksisuu ture obbo Lammaan dursanii beeksisuu ture sababni isaas obbo Lammaan nama uummanni ilaalaa tureef amanee amaanaas itti kennatee wajjiniin socho'aa ture waan ta'eef amma erga wanti hundumtuu dhume booda waan kana gadi baasuun isaanii sirrii miti yoo jedhanis jiru hawaasuma keessaas maal jettati kanarratti? Naagala maaliif akka jedhan bilchinni Lammaa immoo sanii madaalama nama ofittoo akka hin taane akka namni yaaduudhaaf inni baay'ee walitti hin dhiyaannu akka namaatti jara kaaniin walitti dhiyaadha namaanis yoo ta'e fagoorraa garuu waan isa keessatti argeen qaban ture nama ofittoo salfish akka hin taane nama miiraan deemu akka hin taane irra deebi'ee mirkaneesse akka namoonni jedhanitti dursee osoo dubbatee jiraate dubbateera baay'isawwee hoggana wajjin abiyyi wajjinis marii guddaatu godhamaa ture kun waan dhoksaatii miti anis waanan beekuudha wantoonni Lammaa Magarsaatiin isina biraatiin malle baay'een godhamaa turanii obseeti kan darbe maaliif sagaleen isaa maal jechuu akka ta'e paartii isaatiifis jaallan wajjin qabsaa'aa tureefis uummata Oromootiifis Itoophiyaafis inni waa dubbachuu maal jechuu akka ta'e waan beekuuf toltuu fi hamtuu dhufu madaalee waan deeme natti fakkaata. Dhumarratti garuu ifa ture ifa ture abiyyi Itoophiyaadhaaf fi paartiif isaaf waan ta'u maal akka ta'e lafa kaa'ee deemaa jira. Lammaanii fi warri wajjin jiru noo jedhanii jiru. Wal dura dhaabbannaa bifa kamiiti? Wal qabanii wal kuffisuu wayyamoo haa deemu mootara uummanni haa murteessutti deemuun kami kan jedhu laalee obsa guddaa akkuma siin jedhu obsa guddaa cimina bilchina nama kanaa waan agarsiisu natti fakkaata. Rakkoon adda addaa uumamuu danda'a jedhee waan yaadeef maturity guddaa wisdom guddaa agarsiiseeti ammallee ani miidhaa guddaa waan uume natti fakkaatu. Ejjennoo fudhateera ejjennoo qabu san himeera himuu dura garuu way waateera beektaa baay'ee way waate ani namoonni amma paartii san keessa jiran haqa jallisanii sarpiraayiz na godhu baay'ee way waate dhuunfadhaan waan guruupitti xiqqaadhaan baay'ee kan dubbate seentiraal komitee irratti hin dubbanneedhan sirriitti kan dubbate kan Ihaadeeg irratti dubbateera booda garuu okay uffadhaa jedhee jeneraal assembilii hin dhaqne yaa'ii hin dhaqne booda isin deemadhaa jedhee ejjennoo isaa uummatatti hime salfish ta'uu dhabuu isaati kan agarsiisu odoo dantaa ofii ilaallate paartii san irratti wal qabnee paartii san micciiree harkaa fudhadha gara sanitti odoo jedhe wal qabuu fi wal micciiruun sun rakkoo Oromoo saba biyya kana irratti waan buusu waan beekuuf of sacrifice godhe sadarkaa itti baay'ee dhiibamee ittiin salphifamutti ittiin deemamee doorsisni adda addaa irratti godhamaa ture kana hunda obsee nus keessa turre dubbachaa turre waan tokko qabbaneessaa turre booda garuu waan sammuu isaa wajjin jiraachuu waan qabuuf uummata kanas waa akeekuu waan qabuuf akeekee dubbatee jira kana fudhachuudha. Paartiin warri paartii dhageera hin sirroofne jedhan waan sirraa natti fakkaatu karaa sanii adeemanii inni immoo karaa itti fakkaatuun warra isitti fakkaatu wajjin gara fuulduraatti deemuudha malee waa lamarraa of eeguu barbaachisa. Warri gama safan of eeggannoodhaan galata isaa qabu galchaa garaagarummaa ilaalchaa jiru bifa naamusaa fi wal kabajaa qabuun dhiyeessu gara isaas warri jiran gara kaan irratti waan wal madeessuu fi wal diigu iccitii baay'ee wal keessaa qabu
murna yookiin immoo garee baay'ee wal amanaa turee fi hojii guddaas hojjetaa ture waan ta'eef hariiroon namummaa hawaasummaa Oromummaa sun osoo hin tuqamin ilaalcha lamaan kana gabaa yaadatiif dhiheessanii deemuun barbaachisaadha. Akka yaadutti immoo jara lachuu waan hin beekuuf gara walitti bu'iinsa hamaatitti hin deemuun ullee itti hin dhiifnu garasitti hin deemamu jarruu lachuu waan kana hoggananii deemu kanumaan deemuutu gaarii natti fakkaata. Dhimma obbo Lammaa kana keessaa osoo hin bahin ejjennoo isaanii kana miidiyaatti ibsanii bariisaa yookaan guyyaa lammataa natti fakkaata. Jila tokko qabatanii gara Ameerikaatti imalanii Ameerikaatti simannaa ajaa'ibaatu taasifameef obbo Lammaadhaaf. Ameerikaan maal hojjetaa jirti? Waan hojjetaa jirtu siitu beeka garuu annan gammade. Waan biyya isaa keessatti saba isaa keessatti isaaf malee hin argatin waan galchaniif biyya inti guddaadha nan galateeffadha. Lammaan waan galata biyya kanaaf godheef nan ofaas dahabdaneet waan inni biyya kanaaf godheef obsa guddaadhaan bilchina guddaadhaan qabsoo Oromoo ofitti qabe sirna wayyaanee irraa ce'umsa kana fide har'a immoo yeroo dhiibbaa meetira koon irra ga'etti obsa guddaadhaan deemee asiin ga'uu isaatiif beekamtii kabaja guddaa kabaja fakkeessoo osoo hin ta'in kan dhugaa isa barbaachisa. Kanaaf warri Ameerikaa bifa saniin guddisanii hin beeku immoo. He's the man who saved Ethiopia. Abbaan fedhe waan fedhaa jedhu. Nuyi fincila keessa turre faarfamuu dandeenya. Warri biraa garuu dhugatti biyya kana kan barii guddaa oolche bilchina namummaa isaati. Kanaaf warri Ameerikaa waan san hubataniiti malee ministeera ittisaa biyya kamiitiifuu waan akkanaa hoggaa godhan argee hin beeku. Sanuma hamilee isaa eeguudhaaf waan godhanii fi dinqisiifannaa isaa qaban agarsiisuudhaaf waan godhanitti fakkaata. Kanaan nan galateeffadha. Ergaan inni dabarsu immoo I think ifanatti fakkaata namoota warra laaluu qabuuf I think ergaan isaa ifanatti fakkaata gara hedduudhaan. Obbo Lammaan hojii gadhiisuuf xalaa galfatanii aangoorraa kaafamanii olollee jedhus jechuun yaadonni jedhanis deemaa jiru. Kunoo hammam qabatamaadha wanti keessa beektu jira. Ejjennoo addaa qabachuun isaanii waan sadarkaa sanaan ga'uudha. Ani qabatamatti waan hin beeku hin qabu. Ejjennoo addaa qabaachuun aangoorraa buufamuus ta'e aangoo gadhiisuudhaaf barbaachisaa ta'e natti mul'atu. Kan egaa warra isaa fi warra mootummaatti murteessa. Garasitti waan deemu natti fakkaatu. Ololee baay'eetu gaggeeffamaa jira. Miidiyaan jara gaazexaan haa ta'u, matseetiin haa ta'u, reediyoon haa ta'u namni waan jarri deemuuf hagammaan hubatin lamma irratti hubachuu qaba. Lammaan akka keenya gadi ba'ee isaanii nyaata kaaroo keessa hin seenne. Garuu ololli maqaa balleessii isarratti godhamaa ture. Jara keenya tokko tokkoon harka ol keessa naqatanii godhan jarri kun nama Oromoof dhaabbatu, nama dhugaadhaaf dhaabbatu kamiyyuu akka hin fudhannee fi balleessuurraa fuudhuuf akka hin deebine kan ragaa bahedha. Humna akkamiitiin wal dura akka dhaabannus namni keenya sirriitti waan hubatuu qabu natti fakkaata. Argeera ololoo tokko tokko fa'aa kan jarri beekuu hin dandeenye namoonnummaan isaan morman fiid godhan soba lammaa naannummatti dhiibuudhaaf yaaluun sabboon akka isaatu jiru kijibduun disii. Wanni har'a isarratti duulamu akka dhuunfatti waan isa jibbaniif miti. Ejjennoo Oromoo waan calaqqisiiseef. Ejjennoo wareegamtoonni keenya waggaa 50 irratti wareegamaa jiran san ganuu didee dhaabbatee waan falmee fi duulli kun hundi irratti godhamaa jiru jechuudha. Kuni garuu akka isaan yaadanitti Oromoo keessatti kan isa jibbisiisu ta'ee natti mul'atu. Durirraa kaasee warri hoggana Oromoo irratti xiyyeeffatu wanni isaan hin hubatin Oromoo waan tokko hubateera. Namni isaan faarsan yeroo hunda shakkiitiin akka ilaalamu ta'eera. Namni isaan abaaran immoo Oromoo onnee keessa akka gadi seenu godheera jechuudha.
duulli torbanoota darbe kana keessa irratti godhame lammaan duroo onnee Oromoo keessa jira dhuka Oromootitti akka gadi seenu kan godheedha. Kanaaf ammoo dhaloonni ilaalaa dhufu waa baay'ee barachuu danda'uudha qaba. Jarri haga fedhe lamma bara darbe faarsaa turan. Har'a garuu ejjennoo inni fudhateen har'a qofaa miti baay'ee itti duulaa turani. Erga inni dhimma Oromoo irratti cichuu eegaleas baay'ee irratti duulaa jirani. Duris hagas mara jaalarraan qabani. Ammas duula bifasanii ittiin deemaa jirani. Duulli amma aangoo gadhiiseera ari'amuuf deema. Suni waan akkasiiti miti. Waan hamilma isa buusuudhaaf gadi xiqqeessuudhaaf wantoonni adda addaa yaalamanis baay'ee odoo miidiyaatti hin godhamin dura keessa isa xiqqeessuudhaaf hir'isuudhaaf bifa hamiitiin bifa komiitiin olola baay'eetu godhamaa ture. Saniifis waan baay'ee obse jecha takkaan miidiyaa daqiiqaa 5tiin cabsuu osoo danda'u callisee darbuun isaa nama kanaaf kabajaan isaa nu qabnu akka dabalu kan godheedha. Gara fuulduras ani dhaamsa Oromoo qabu tikfadhaadha. Once in a century dha namni akka Lammaa Biqiluun dhugaan siin jedha. Namni hoggaa dubbatu jechi isaa lakkaa'amtee dhuka namaa seentu ani namoota miidiyaatti illee dubbadheen ture yeroo Ameerikaa turetti gaafa Lammaan gadi bahee gooftaan keenya uummata keenya jedhe sabboonummaan keenya wabii qabsoo keenyatti gaafa inni jedhe irraa fe'an biyya alaatti. Oromiyaa keessa keessattuu sirna san keessa namni akkanaa bahu dhugaan Oromoo galte kan jedhu kan ani fudhadhe ammas taanan dhugaa Oromoo san galche uummanni Oromoo itti qaba. Warri isaan waliin galles walii galuu dhabuun uumaa rakkoon qabu. Lammaa xiqqeessuun garuu of xiqqeessuudha sitti hima. Warri alagaa bira deemtanii Lammaa hamattan of hamachaa jirtan of nyaachaa jirtan of faccaffisaa jirtan. By any means. Namni beeka dhiirummaa isaa murannoo isaa sirriitti waan beekuuf gaafa isaa hamattan isin madaala of xiqqeessitan irraa deebi'a garaagarummaa yaadaa jiraate yaada san mormaa san bira tarree garuu xiqqeessuudhaaf yaallan ufuma xiqqeessitanii isiniif isin milkaa'u jechuun barbaada.